akkam akkam jirtu ashamaa ijoollee Oromoo har'a keessummaa guddaa isiniif qabadheen jira. Amma gara Booranaa gargaarsa Booranaa deemaa jirra. Amma dandeenyutti hiriyoonni walumaan taanee maal jennee walumaan dhufnee bishaan goldii waa hedduu hojjechaa jira. Galateeffachuun barbaada. Waan Oromoo ta'eefu Oromoodhaaf waan hojjechaa jiruuf jechuudha. Waan argatellee Oromoodhaaf waan deeggaraa jiruuf galateeffachuun barbaada. Itti aanemmoo hiriyoonni koos maalis karaa keenyaatiin hundumtuu amma danda'uutiin waa'ee dhugochuuf wannu jedhee akkuma beektanii waa'ee qollee hin beektu afaan Amaariffaatiin oguun koosuu hin kolfu Oromoodha oguu jedhu qaddee hin cati. Ani ancootee nyaadhee malee hin cati hin beekunnaa amma maayinni keessummaa har'a keenyaa Oromummaa isaa ibse. Inni isaa amma jibbamaa jira akkuma kootiin garuu uummata kana isa faana jira nan beekaa. Anis karaa kootiin hunda keessan karaa keessan jajjabeessu qabdu yeroo kanaatiin Oromoodhaaf akkasitti wannoo jechuusaa baay'een galateeffadhaa. Hiriyyaa kootii hojii hedduu jenneerraa nama gaariidhaa. Baay'een isaan kabajaa. Anis isaan irratti hin baradhee komiidiin jalqabee hiriyyaadhaa. Waan gaarii anaaf qabaanillee isaaf waan hedduu komeediyaan Asaffaa Tagayyoo Baashaa ni beektu. As jira Baashaa wayyaa siyee. Akkam jirtu obboleewwan keenya. Nagaadhaa jirtaa. Naguma nagaa dhuftanis waan walitti argarree. Akkam illee hunduu naguma. Ijaaree fi naguma. Inni kutusu keenya haa ta'u malee. Uummata Oromoo jecha waa meeqa ta'ee jira, waa meeqa keessa darbee jira. Garuu waaqa galanna haa ga'u har'a kunoo wal biraa waltajjii jennee jira. Oromootu kun ija keenya tana gurraatti ishee tokkoon eegaa jirra. Jaalala baay'een jaalala baay'ee maaliifii. Jaratti tuni akkuma argitan kana lafaa kaatee waa takka seekuun ijaare farankaa hojii carraa hojii isaa fidee gaafa tokkoon Oromoodha jennaan tasuma rifattee ifattee akka wannooti akka wannate ani beekuu kan nagaramu maal seetani amma. Kunshin biyya kana dhuftu miti ijjataan deemtu fakkaate. Garuu xinnoo turtee yookaan maqaa sadii yookaan nafti ishee wanno godhitoo fufurdatteetu jettu deebitee harka ishee dhaanaatee san ciniinti. Kanaaf hin ta'u jennee jira nuti tanaan booda baay'ee hojjannaa. Ani ijaareen nan jaaladha. Inni kutusuutiya daa'ima xinnaa garuu inni daa'ima umriin isaa daa'ima haa ta'u malee mataan isaa sammuun isaa nama guddaadha oole. Maaliif namni of beeknaan namni lammii ofii ta'e ijjannaan namni suni nama guddaadha. Kana jechaa jirraa gaa. Galata rabbii amma kana geenyee jira. Kanaan boodas bu'aa baay'ee hojjechuudhaa qophaa'anii jira. Ani filijaaree intarnaashinaal koomeedii hin hojjannaa. Abdiin kutannu uummata keenya wajjin bu'aa baay'ee hojjechuudhaa kakkaanee jira. Isin jaalannaa, isin kabajnaa, isinis nu duukaa deemadhaa, nu bukkee jedhaadhaa. Dubatti hin deebinu isinis jabaadhaa isin wajjin jira ammas jechaa jirti garuu kana jechuu yoo hin barbaade ijaareen baay'een jaaladhaa raamuti garaa jecha madaamee qanna jira maal inni mijaaku waa takkan balleeji uummata Oromoon tuqinaadhaa uummata Oromoon safuu beekaa Oromoon aadaa qabaa Oromoon qaanii beekaa kana jennaan. Ifataniitu moo akka saree wannootitti isatti bobba'an asaree maraatti dhagaa fi ulee baatanii duwwaa qaban
inni garuu korbee jecha. Dhugaa goota. Goota gootota ati. Asaffaan illee ni beektu. Innis goota keenyaati. Waan iddoo hojjechaa jira. Amma immoo nu walumaan taane ni beektu. Artii Oromoo miidiyaas mana'aan sirriitti qaroomuu qabdu nuti waan hedduu qabannee jirra. Carraa hojii ni qabnu kennaa jechuuf miti. Carraa isin fal'aannaa malee nuti kan Oromiyaa miti kan Itoophiyaa intarteenmentii isaa cabsinee dhufne. Sanaaf garuu uummata keenyaatiif waan hedduu hojjenna. Uummata nu dhukaa jirra. Uummata kana immoo ni beektaa nu dhukaa jirra. Uummata keenyaa faana sadarkaa guddaatti geenyaa malee Oromoo biratti dhufne. Akki isaan hin dhageenyu haadha shiidhanii waan akkasii beeku na beektaa. Baay'ee gammadee jira. Qoricha budaati. Uummata Oromoo immoo hangafaati. Uummata Oromoo immoo ani nama hedduurraa dhagahan jira. Baashaadhaan si beeku. Baashaadhaan baay'ee gammadee jira. Uummata kana si argachuu keetiin baay'ee si kabaja. Maarifaanii waliin waan holluufi qeerroonis maali sirriitti si jaalatu ganaammoo waa'ee Oromoo sirriitti guddisna. Kunoo kan Oromoo hundumtuu gatee hunda hin barbaannu jedhee karaa amantiinis karaa maaliis aadaa cidhiis baay'ee jara dhageenya. Mootummaa hin dhagahee nama gurguddaa jira Oromoo bira jechuun barbaada. Hundumtuu garuu isaaf galaa jira. Sanaafi sirriitti nuutis. Kaayyoon keenya faayidaa mana miti uummata Oromootiif sirriitti dhaabanna. Faayidaa karaa intarnaashinaalii argachuu dandeenya garuu isin faana jirra jechuudhaaf galatuma. Nuti kan barbaannu faayidaa keenya tokko ta'a. Osoo tokko ta'anii Booranaa keessatti kana hin dhufu. Dhoksuun hin dhufu, maal hin dhufu, waan akkana hin dhufu, waan dubbiin hin awwaalamtu sanaafi. Kan waan jechuun barbaadu kana isin jaalladha. Waan ofii ergaan kun jara qofaa fi afaan Oromiffaadhaan haasofne afaan jaraatiin immoo qoricha ishiin ni beeknaa nu eegaa itti fuufenaa jechuudha. Humna dubatti deebi'uun hin jiru jechuuf isin jaalladhaa isin kabajnaa nagaan isinis bakkuma jirtanitti nageenyi isin haa ga'u isin jaalladhaa ammas arras borus. Ijoollee Oromoo dubatti hin deebinu. Isinis jabaadhaa nu jabeechadhaa. Nutis immoo isin duubaa isin wajjin isin waltajjii baay'ee. Oromoo koo yoo charchii deemu baate illee jannata gala. Callisanii dadhabdu malee isin jannata galtu gaarii fiiti. Maal seetanii akkuma inni jedha isaanii Oromoon waaqaan bula. Waaqaan hin shaqatu. Waaqaan hin nagadu. Waaqaan bula. Oromoon ayyaana guddaa qaba. Ayyaana qaba. Waaqa sodaata. Kan dhugaa sodaata. Kan sobaati miti. Kan sobaati miti. Kan dhugaa sodaata. Fakkeessus hin danda'u. Rakkoo kan hin danda'u. Fakkeessu hin danda'u. Isaan oduu kana beekani afaan gootaniitu waa baay'een dubbataniitu. Dhiisii ishiin aadaa jettee Koongoof naxalaa caammaa ishii gattee boolla keessa galtee malee waan fiduuf galatama uummata Oromoo isin jaalladha. Galatama galatuma isin jaalladha.